haala qabeetti durbaa bareedduu koo yaa shoolee kaleessa si barbaachan kee abbaa keetii sagal marmaaraa oole akka carraan si argadhe beektuu koo yaa jabdu intala safuun guddatte mucaa durbummaa qabdu. Walaloo jaalala fageenyaa. Akkamittiin jiraadhu yaadoo siikoo sirraati gargar ba'ee waan ta'ee watwaataa takkittiidhoo maraattu siraa ta'ee. Garaa jabaatee sirraa na fageessus qabsoon jireenya koo suma bira yoomuu hawwii fi yaadni koo jaalalli siif qabu hin qabu madaala tasan tilmaamamu abiddi jaalala kee gurura kee malee bishaaniin hin dhaamu doktorii koo taateen keessa kotti lixxee na wallaanta madoo gaafan si argadhu nan dagadha rakkinaaf gadadoo na tattaphachistee na irraanfachiista yaadda'uu fi yaaddoo yeroo nan dallanes nafaan nan dallantu baay'ee naaf obsita haala natti toltee suuta na gorsita gaarii koo dubbattee hamaa koo dhoksita yeroo wal mufannes fiigdee na qaqqabda otuun hin fagaanne gara laafettii koo kan garaa hin jabaanne ati anaaf harmeedhaan harmee koo ishee na deesse ishee arguuf hawwitu bakka gaariin na geesse gaarummaan kee tokkoof lamaa miti dhibbaaf kumaatamaa waa'ee kee lallabeen addunyaadhaaf hima jireenya koo utubda naaf taatee dagalee jabaadhu naan jettee na jajjabeessita naaf taatee hamilee kanaafan si mararfadha soorettii koo na mararta gar malee. Osoon si yaaduu waan namaan ta'u kophaa jiraachuu si danda'u abdiin jiru koo boruu komaa si malee jiru komtuu si malee jiru abdiin jiru kan boruu komtuu si malee jiru komaa si malee jiru. Gaafan sagalee kee dhabuun beela'uun dheebodhu na bokoksana afuufee humna jaalala kee dhaabbachuun dadhabe sakaalameen kufee natti bantee deemteen waa'ee fi jaalalaa ati raftee bultaa an shillimiin qabu yaada kee yeelala waanuma kee yaada yeroon ciisee ka'u sidhamnaan irruudha nama guutuun ta'u deebisaa isaan dhabe waa'een jaalala kee gaafii natti ta'ee na gaafannaan qulfii ergansiin wal dhabee boqonnaan arganne teessoof aara galfii naatoo qabeettii koo mucaa hidhii shoolaa suura kee arguufan mana gaalaarii irra sagal marmaaraa oola funyoo jaalalaatiin marsitee na hiite umrii ijoollummaatiin onnee kiyya miite hirrafu maalarra faree waa'ee kee tayyaada asiif achi deemeen dhibee keetiin aada illaa jaalala kee sukkuun madheen dhoksa fageenyaa si yaaduun na dhoowwite obsa baay'een si jaalladha eenyunuu singitu ati anaaf qaaliidha dooraallee Ameerikaa danda'ee simbitu haala qabeetti durbaa bareedduu koo yaa shoolee kaleessa si barbaachan kee abbaa keetii sagal marmaaraa oole akka carraan si argadhe beektuu koo yaa jabdu intala safuun guddatte mucaa durbummaa qabdu. Namite jaalati ta'e keessa garaa na buuteete rakkate gawaadha beeti furmaata laaddu dafeete osoo kadeete bareeti an dhibame. Ija korra naannofta akka abaaboo birraa miseejiin af barreesse sooree koo naan jedhi siifan jira naan jedhi ka akkan tasgabbaa'u boqonnaa argadde akkan rafee ka'u tasgabbiin arkadhu yeroon taa'ee ka'u waa'ee keen jeeqama namaan waliin galu zim jedheen dheekkama naatoo qabeettii koo haadha ala gaaffiraa lafa jirtutti nagaanaaf ta'e hamaan sin argatin na duraa. Walaloo jaalala fageenyaa. Akkamittiin jiraadhu yaadoo siikoo sirraati gargar ba'ee waan ta'ee watwaataa takkittiidhoo maraattu siraa ta'ee. Garaa jabaatee sirraa na fageessus qabsoon jireenya koo suma bira yoomuu hawwii fi yaadni koo jaalalli siif qabu hin qabu madaala tasan tilmaamamu abiddi jaalala kee gurura kee malee bishaaniin hin dhaamu doktorii koo taateen keessa kotti lixxee na wallaanta madoo
gaafan si argadhu nan dagadha rakkinaaf gadadoo na tattaphachistee na irraanfachiista yaadda'uu fi yaaddoo yeroo nan dallanes nafaan nan dallantu baay'ee naaf obsita haala natti tolteessu tana gorsita gaarii koo dubbattee hamaa koo dhoksita yeroo wal mufannes fiigdee na qaqqabda otuun hin fagaanne gara laafettii koo kan garaa hin jabaanne ati anaaf harmeedhaam harmee koo ishee na deesse ishee arguuf hawwitu bakka gaariin na geesse gaarummaan kee tokkoof lamaa miti dhibbaaf kumaatamaa waa'ee kee lallabeen addunyaadhaaf hima jireenya koo utubda naaf taatee dagalee jabaadhu naan jettee na jajjabeessita naaf taatee hamilee kanaafan si mararfadha soorettii koo na mararta gar malee osoon si yaaduu waan naman ta'u kophaa jiraachuu si danda'u abdiin jiru koo boruu komaa si malee jiru komtuu si malee jiru abdiin jiru kan boruu komtuu si malee jiru komaa si malee jiru gaafan sagalee kee dhabuun beela'uun dheebodhu na bokoksana afuufee humna jaalala keen dhaabbachuun dadhabe sakaalameen kufee natti bantee deemteen waa'ee fi jaalalaa ati raftee bultaa an shillimiin qabu yaada kee yeelala waanuma kee yaada yeroon ciisee ka'u sidhamnaan irruudha nama guutuun ta'u deebisaa isaan dhabe waa'een jaalala kee gaafii natti ta'ee na gaafannaan qulfii ergansiin wal dhabe boqonnaan arganne teessoof aara galfii naatoo qabeettii koo mucaa hidhii shoolaa suura kee arguufan mana gaalaarii irra sagal marmaaraa oola funyoo jaalalaatiin marsitee na hiite umrii ijoollummaatiin onnee kiyya miite hirrafu maalarra faree waa'ee kee tayyaada asiif achi deemeen dhibee keetiin aada illaa jaalala kee sukkuun madheen dhoksa fageenyaa si yaaduun na dhoowwite obsa baay'een si jaalladha eenyunuu singitu ati anaaf qaaliidha dooraallee Ameerikaa danda'ee simbitu haala qabeettii durbaa bareedduu koo yaashoolee kaleessa si barbaachan qe'ee abbaa keetii sagal marmaaraa oole akka carraan si argadhe beektuu koo yaa jabdu intala safuun guddatte mucaa durbummaa qabdu namicha jaalati ta'e keessa garaa na buuteete rakkate gawaadha beeti furmaata laaddu dafeete osoo kadeete bareete hanqifame mata laaddu dafeeseen qabame mata laaddu dafeeseen ija korra naannofta akka abaaboo birraa miseejjiinaaf barreessi sooree koo naan jedhi siifan jira naan jedhi ka akkan tasgabbaa'u boqonnaa argadde akkan rafee ka'u tasgabbiin arkadhu yeroon taa'ee ka'u waa'ee keen jeeqama namaan waliin galu zim jedheen dheekkama naatoo qabeettii koo haadha ala gaaffiraa lafa jirtutti nagaanaaf ta'i hamaan sin argatin na duraa Sikena durambatu